Beektaa kanan siin jedhu bakka amma jarri waan baay'ee rakkoo cimaa keessa na galchanii jiranii kanumaaf bakka lubbuudhaan illee akkumaan gara maatii kiyyaatti galuun barbaada barra anillee waan akkanaa kana duraan illee nan sodaaddan ture amma waan hin taaneef fidanii xiyya kana fuunfadhu kana harkaan qabe maallaan jedhan yeroon achi ka'e akka tokko wayina godha beektaa innaa kanaaf guyyuu amma immoo biiroo geessine jedhani biiroon sun illee akkan galu na gochaa hin jiru. Sanas isuma jarri haasaan hin dhagaye ammaaf kunoo deemuudhaaf hin kaara ammallee mucaan nan dhufaaraati jettee dawwaltee nan isii eegaa jirra waan isin itti baan hin beeknu qa Allahu alim an lubbuudhuma haadha kiyyatti galuun barbaada bakki mana jara bayaadariin keessa albaladii jedhama lakkoofsi mana jaraallee 40dha kanaaf otuma waa ta'e maqaan namicha abbaa mana kana jaarsi Adnaan Hajiyaa jedhama jaartiin immoo Muniiraa Ismaa'il Qardaan jedhamti mucaan isaa kan na waraanuudha billaadhaan illee natti ka'eentanii jedhe Ahmad jedhama innaa kanaafiyyuu otuu lubbuudhuma korra waan ga'een galuun barbaada miindaajaa kanaatiin illee akka deemoosa kiyyaan tikeetti naa kutanii na galchaniin barbaada kanaafiyyuu siin jechuun barbaada warroota sagalee namaaf ta'anii lubbuu namaatiif dhaabbachaa jiraniin biraan akka naa geessu hatattamaan hin barbaada namni booda waa taanaan lubbuu namaa erga du'e reenfa namaa kaasuurra lubbuu namaatiif utuu lubbuun namaa waan ta'in gaafan du'ee reeffa kiyya biyyatti galchuuf xaaruu irra osoo lubbuun jiru fayyaa kiyya nagalchaa anillee sinan galateeffadha jette obboleettiin keessan. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa guuti. Viidiyoon kun viidiyoo lubbuuti. Hundi keessanuu dhaggeeffattanii bira hin darbina. Waaqni isin amantan isin gaafata waan ta'eef dhimma lubbuuti. Isheen tunis akkuma keenya lubbuu baattee jirti garuu rakkoo hamaa keessa seentee jirti. Akkas ture. Manaan jiru mucaan jaraa baay'ee na sodaachisaa yeroo hundumaa cuubee natti fudhataa na waraanu deema. Maqaan isaallee Ahmad jedhama. Ani garuu isa jalaa baay'een neecha yeroo hundumaa rakkoo gurguddaa narraan ga'uuf deema. Maatiin isaa wantoota garaagaraa kana fidanii fuuffadhu nyaadhu jedhanii na giddisiisu. Yeroo wanta san fuuffadhee nyaadhe garuu ani ofaan wallaala. Waan isaa hin beeku. Wanta natti dhufaa jiru hin beeku. Kanan jiraachaa jiru Joordaan keessa. Adaraa keessa sabni Oromoo, sabni koo, sabni guddaan na argitanii na bira hin darbinaa jettee obboleettiin keenya kun. Adaraa keessan viidiyoo kana argitanii bira hin darbinaa. Qaama gargaaruu danda'u biraan ga'a. Imbaasii Joordaan bira akka ga'u viidiyoon kun adaraa sheer godha. Imbaasiin Itoophiyaa Joordaan keessa jiran galgala har'aa viidiyoo kana arganii obboleettii keenya kana osoo hin du'in, osoo hin waraannamin, osoo cuubeedhaan hin waraannamin akka dhaqqabamtu siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa obboloota koo gola madaamii jirtan rakkooleen keenya gadi ba'amee dubbatamuu kan hin dhumne dubbatamees kan hin dhumne fixumus dhumachuus kan hin dandeenye hedduun keenya dandamannee kan jiraannu yoo ta'u akkasumas ijoollee hedduu garuu rakkoon gurguddaan irra ga'uudhaan innis tokko gudeeddiidhaan tokko ijoollee isaaniitiin sodaachisuudhaan abbaa manaa madaamitiin sodaachifamuu fi wanti hedduun ijoollee keenya irra ga'aa kan jiru yoo ta'u imbaasonni biyya keenyaa jiran rakkoolee akkanaa kanneen furmaata akka itti fidan nutis immoo kabajaadhaan gaafanna jechuudha. Yookaan immoo biyyoomti Arabaa yoo ijoollee rakkoo irraa kan gaan ta'e yeroo miidhaa irraan gaan ta'e yeroo lubbuu hin baasna ta'e biyyoomti Arabaa jedhame kunuyyuu cufamuu qaba jechuudha. Maaliif lubbuutti taphachuun qaldii miti waan ta'eef jechuudha. Isartaan sudhaan ijoolleen gola madaamii jirtan madaamiin takka dhuftu waan tokko alaa fiddee dhufte dirqamaan nyaadhu wanta kana nyaachuu qabda yoo isiniin jette lakkiin jaaladhu isin dura nyaadhaa jalqaba nyaadhaati ani waan kana waan nyaadhee hin beekneef hin jaaladhu jedhaatii didaa
jechuudha. Wanta tokkos fidanii fuuffadhu laali fooliin isaa gaariidha yoo isiniin jedhani lakki jedhaa didaa malee wantuma isaan isin ajajanitti nu haa jaalatan jettanii fiigdanii itti hin galinaa jechuudha. Dhugaan isiniin jedha jarri wantoota garaagaraatiin amma mucayyoo tana mucaan isaanii akka itti taphatu barbaadu, mucaan isaanii akka itti fayyadamu barbaadu. Mucayyoon immoo sanii hin barbaaddu. Amma immoo maal godhe mucaan dhukkubsataa fakkaatee maraataa fakkaatee cuubeedhaan mana keessa sodaachisaa jira jechuudha sa'aatii kanatti. Maaliif? Kanaaf biyyaa baane nu shintibeetii qaama isaanii ta'uuf biyyaa baane ijoolleen isaanii akka nuti taphatuuf biyyaa baane wantoota akkanaa ijoolleen wantoonni akkanaas hin mudachuuf jiru mana madaamii keessa mana cinqii keessa jirtanii adaraa keessan beektanii waan tokko yoo himatan malee yoo dhoksa furmaanni dhufu garuu jarri ijoollee isaanii balleessituudha hin godhan. Mee seenaa tokko obboleettiin keeyya tokko akkana jettee natti himattee turte. Mucaan madaamii inni lammaffaa dhalate yeroo hundumaa yeroo nani kutaa koo gadhiisee ba'u na dhokatee seenee paantii koo yookaan uffata jalaa koo fuudhee maal akka ittiin godhuun beeku dhossee guyyaa 2 guyyaa 3 bira bulcheetoo naa deebisa. Ani waan hin godhu wallaalee amma paantota bakka inni fuudhu sanii iddoo sanii jijjiiree jennaan ani gizeen uffata jijjiirradhu immoo assallaa uffata kiyya qoshaashatti kuusee booda guyyaa 2 guyyaa 3 miiccutu jira. Isa keessatti immoo isa keessaa uffataan immoo xuraawee ofirraa baasee shaaworii galee ofirraa baasisan achi fudhachuu jammare. Amma baay'ee maraachuu ga'een jira. Yoon itti hime madaamin nan amantu. Yoon dhiise dubbiin kun hin guddachaa deema. Akkam godhu jettee na gaafattee turte. Anis immooyyuu wanti galee haa galuuti. Yoo si deebiste biirootti si deebiste waan ta'eef yookaan dhukadhu mucaasa viidiyoo waraabe yookaan isa suuraa kaasi yoo kanaan dadhabde madaamii yoo waasiin jette garuu itti himiin jedheen. Yeroo kana guyyaa tokko gaafa dhugaan ba'uu itti dhufu madaamin uffata jalaa uffata faantii mucayyoo tanaa echa argiti saaloonii keessa argiti. Mucayyoon tun hin argine ganama mana kana qulqulleessitee turte. Maal jetteen madaamin daa'ima xiqqaasan tufuudha uffata kee akka daa'imti fuune dhoorkii jetteen. Gizee kana mucayyoo akka aarii taatee ol uttaaltee too jechuudha. Lakki daa'imti xiqqoo miti maafan daa'ima kichuu fi duuduu irratti farada kan kana godhaa jiru mucaa kee eebeluu kan lammaffaa dhalate sanii jetteen. Madaamin hin maraatte ati waan jechaa jirtu beektaa fayyaa qabdaa jetteen. Ayi fayyaa nan qaba ofan beeka garuu mucaa keessantu kana gochaa jira jetteen. Gizee kana madaamin rifattee lakki yoo namichillee kana dhagaye biyya si galchaati. Wanti kuni dubbiin ati dubbachaa jirtu kun ulfaataadha maal jechaa jirtatte nama. Jennaan yoon gale biyya haadhaaf abbaa hoottan gala garuu hojii ilma keechanii gara fuulduraatittuu sin jalaa badaa jira waan ta'eef sirreeffadha waan an argeedha garuu ani viidiyoof suuraa hin kaasne garuu waan an arge sinitti himaa jira. Kanarra ani wanta sinin jedhu hin qabu jenna. Maal jechuu keeti jettee ammas madaamin natti dheekkamte jette. Yeroo kana ani amantaan qaba mucayyoon kiristaanaa ani amantaan qaba. Amantaan qabuun matsaaf quddusii si'elii haadha teenya qulqulleetti dubaroo maaramii nan qaba. Isaan kana qabadhee akka amantaa kootti siifan kakadha sibiila fidi. Isallee quraana akka amantaa keetitti quraana fidiitiirra kaayi sibiila kakachiisi wanta kana hin goone haa jedhu anis godhe jedheen kakadhaa jetteen. Yeroo kana yoo sobaan kakate hoo jetteen madaamin jennaan waan jiru gaafa sobaan kakatani waaqayyoo waan nama godhu itti himaati kana beekee yaa kakatu jette. Gizee kana madaamin rifattee hindee dubbiin kun dhuguma chaarteete mucayyoon na biraa deemte jette madaamin. Yeroo kana ilma ishee bakka inni rafetti galgala odumatti dubbatan kutaattan dhagaye jette. Innaa akkamitti kana goota jettee gaafa ilma ishee gaafattu ilmi ishee bakka dhiifama gaafatanii achumatti dubbii kana dhossanii ukkaamsanii erga gaafataniiti mucaa sun ol jedhee nan laaluu naqaana ana sodaata na dheechaa kabajaan naa kenname edaa gaafa dubbatan kabajaatu jira jettee mucayyoon dhugaa baateerti jechuudha. Haa ta'uti garuu rakkooleen akkam obboleettii teenya boochuu kun immoo baay'ee ulfaata. Obboleettiin teenya rakkoo kana achuma keessatti dhuffattee odoo zim jette lubbuun ishii ba'uu danda'a. Gadi baatee dubbatachuun ishii lubbuu ishii baasuuf lubbuun ishii baraarramuu danda'a. Kanaaf ijoollee keenya akkanatti rakkoolee akkanaa wanta akkanaa yoo kasinirra ga'uuf deemu ta'e hin dhossinaa jechuudha. Hin darba jettan hin dhossinaa. Maaliif qaamni keechan cimilliqii ijoollee isaanii miti. Isin namummaadhaan maallaqa barbaaduu dhuftan malee likiskisa barbaaduu hin dhufne. Ijoolleen isaanii akkasii sodaachisan hin dhufne. Kanaaf hadaraa keessan gola madaamii keessatti waaqayyoon sinaa eegu. Viidiyoo kana immoo sheer godha. Hadaraa obboleettiin keenya kun baay'ee garaa na nyaachaa jirti. Waaqayyo siif haa ta'u siniin jedha. Sheer godha qaama gargaaruu danda'u biraan ga'a hadaraa.